Waldeeyni Misoomaa Dirree Dhawaa bara 1990 keessa hundeeffamus hanga bara 2015 maqaa qofaan turuu dandeetti jira. Waldeeyni Misoomaa Dirree Dhawaa guutumaan guutuutti gara hojiitti erga galee waggaa lama tahuus yeroo ammaa yeroo gabaabaa kana keessatti hojiilee baay'ee nama boonsan hojjechaa jiraachuun ibsameeti jira. Waldayichi yeroo ammaa karoora mataa isaa qabatee bifa hareeraan gara hojiitti kan galee tahuu itti aanaan Waldaya Misoomaa Dirree Dhawaa Obbo Gonfaa Moosisaa ibsaniitti jiran. Waldaa Misoomaa Dirree Dhawaa kun akkuma Waldeeyni biraachaadha. Yeroo isaan hundaan kan hundaa'amedha. Bara 1990 keessa 1996 naannoo akkasiidha kan inni hundaa'e. Umurii guddaa qaba. Haa ta'u garuu umurii sanaan sababoota garaa garaadhaan jechaadha. Sababa keessattuu waldoonni baay'inaan kan isaan hundaan sabarratti hundaa'aniiti baay'inaan kan hundaa'anii kan Amaaraa, kan Oromoo, kan Tigiree, kan Kambaataa, kan Walaayitaa jedhamee baay'inaan namoo kanuma kan saadhaa waan itti deemee fi kan Dirree Dhawaa kunis waldoonni as keessa kan turan sun waldoonni nama maqaasii ta'e kun cuftu asuma as keessa ni jiranii asiimmoo qabeenyaas haa ta'u waan waldaarraa walitti bu'an sana namuu naannoo masaa kan misoomsaa ture waan ta'eefi waldaa Misooma Dirree Dhawaa kun immoo maqumarraa kan hafee jechaadha. Kanaaf gara hojiitti jijjiirame bifa qindaa'aa ta'een hawaasa tajaajiluu irratti kan oole miti jechuudha baroota dheeraaf. Kanaaf yeroo dhiyoodha bifa haaraadhaan kan inni hundaa'e kan inni gara hojiittis gale. Amma egaa nuun garuu bara manni hundaa'e kaafnee waan isiniif humnu malee amma iddoo hojiitti seenee keessattuu guutummaa guutuutti hojiitti iddoo seenee jechaadha. Obbo Gonfaan itti dabaluudhaan Waldeeyni Misoomaa Dirree Dhawaa dinagdee bulchiinsaa kan utubuu danda'u ta'uus ibsaniiti jiran. Jechaadha namnis duraanii jechaadha hojiima tola ooltummaadhaan namuu fedhiinuma isaadhaan kan ka'een waldaa Misooma Dirree Dhawaa kana kan sossoosaa ture malee bifa qindaa'aa ta'een karoora mataasaa qabaatee nama itti gaafatamummaa qabu itti ramadamee hojiirra hin turre jechaadha. Kanaaf iddoo jijjiiramaan asii booda keessattuu kantiibaa keenya kan Dirree Dhawaa iddoo dhufanii booda bifa haaraadhaan namnis itti ramadamee qixa kanaan hojiitti seenne amma karoorras baafanne gara hojiitti seenaa jirraa jechaadha. Waldayichi kun hojiilee hawaasummaa isaan akka barnootaa, fayyaa fi tajaajiloota bu'uuraalee hawaasaa irratti xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'uus kan ibsani. Dhugaa dubbachuudhaaf waldeen hedduu jechaadha yoo hojjetame jechaadha. Dinagdee nama dhuunfaa irratti illee miti. Naannoo tokko kan magaalaa tokko irratti illee miti. Biyya irratti illee dinagdee guddaa fiduu ni danda'a jechaadha. Kanaafis kana wajjin walqabatee fakkeenyaaf gara kan keenyaatti yoo finne waldaa Misooma Dirree Dhawaa kun dinagdee Dirree Dhawaadhaaf illee bu'uura guddaa qaba. Akkamitti bu'uura guddaa qaba yoo jenne waldaan kun jechaadha kan nama hundaati. Namni Dirree Dhawaa jiraatu cuftu waldaan kun kan eenyuuti kan isaati jechaadha. Kanaaf maalirratti hojjeta yoo jenne hawaasummaa irratti ni hojjeta jechaadha. Hawaasummaa irratti yoo hojjennu fayyaa irratti ni hojjeta. Barnoota irratti ni hojjeta. Akkasumas illee dinagdee mataasaa irratti illee ni hojjeta jechaadha. Kana qofallee miti laayivliwuudii rakkoo hawaasaa keessatti illee hawaasummaa rakkatee maal rakkoon isaa jedhee rakkoo sana furuudhaaf illee akkasumatti illee kunuunsa naannoo illee. Jijjiirama yeroo ammaatiin gara hojiitti kan gale waldayichi sochii hanga ammaa godhaa jiruun gamoo mataa isaa ijaarsisuudhaaf gara hojiitti kan gale ta'uus ibsaniiti jiran. Waan kanaaf karoora ta'u keessattuu waajjira mataa isaan qabu jennee jirra. Waajjira illee miti silaa kaayyoon waldaa kana biizineesii mataa isaa ta'e galii mataa isaa ta'e amma kan jarri nama duraan sii kaasaa ture galii mataa isaanii kan danda'e kan isaan irraa argatanii. Gamoolee garaa garaa qabu. Nus gamoo sana kan mataa keenyaa ta'e wanta godhachuudhaaf dizaayinii isaa qopheessisiifnee dizaayinii isaallee qofa miti biyya isaallee gamoo torba kan danda'amuu hin dandeenye jedhu sana ivaaluweetii godhamee qophaa'ee akkasumas kantiibaa keenyaan dhagaan bu'uuraa taa'ee jira jechaadha. Dhagaan bu'uuraa taa'ee jira jechaadha. Duwwaa sadii keessa kaaziraa bakka jedhamu miliiniyem mannaafashaa bakka jedhamu jechaadha. Bakka sanatti kanaaf amma bara kanarra amma sanaa fi
galii walitti qabaa jirraa jechaadha. Galiin walitti qabu miseensarraati. Miseensa kan biyya keessaas akkasumas kan biyya alaas hojjetaa mootummaa akkasumas korporeetii garaa garaa uumuudhaani namuu xiqqaarraa hanga guddaatti kanarratti hirmaate gamoo kana akka ijaaramu gochuudhaa fi irratti hojjetaa jirraa jechaadha. Misoomaa Dirree Dhawaa tumsuuf qaamni kamuu shoora gama isaanii baachuu akka qabaniis ergaa isaanii dhaamaniitii jiran.